Maashaallah ustaaza keenya, horii buli, ijji hamtuu isin argin, bultiin keessan ka barakaa haa ta'u. Mucaa daa'ima argatte nama hojii umrii dheeratu rabbi isin haa taasisu. Obboleessa hangafaatee obboleettii quxisuu fakkaata. Wallaahi maashaallah tabaaraka rahmaan. Garuu yaa ustaaza kiyya qaali, wanni ati jaalala keessatti taate ati hin beektan, nullee aga tokko sirraa beenna. Kan nu beenurra ammoo kan rabbiif ati waliin beektantu irra caalaadha. Osoon akka kiyyaati, osoo akka wallaalummaa kiyyaati, mucaa kana khalaas fuudheme jettee osoo hin dhiiste irra bareeda. Miidiyaa irra baasuuni waan musiibaa taate malee waan gaarii takka fiddu. Ijji namaa kun yoo waa diige malee waa ijaaruu didee jira miidiyaa kana irratti. Almuhim, tara biraa dhufte lafaan hanqattu. Walumaa galatti rabbiin wallaahi baga si ijaare. Waa meeqa siin jechaadha: maraataa siin jenne, gowwaadha siin jenne, kadhattuudha siin jenne, hattuudha siin jenne, wannummaan nun bara kana siin hin jenne hin jiru. Wallaahi rabbiif ati nu dhiiste, rabbiin nu dhiise alatti malee khayriin nu dalagataa turre hundumtu akkasi bira dhuftu abdiin qaba. Garuu ammoo rabbi rahmata nuuf haa godhu. Nuuf dhiistee jirtallee rabbi siifillee haa dhiisu. Ana akka kiyyaatti jechuudha, wallaahi akka wallaalummaa kiyyaatti osoo miidiyaa galtanii irra bareeda. Garuu miidiyaa irratti ba'uun hinaaftota keessa warroota bultii keessan duraa isin diige, isin jala deemee haadha diigamte hojiidhaan jalqabe baasuun keessan gaarii ta'ullee, faayidaa isaa irra miidhaa isaattu caala. Dhugaa dubbachuudhaaf baguma ijaaramte, wallaahi baguma rabbi si ijaare. Aboo rabbiin bultii tantee tana keessa barakaa siif haa qabu. Bultii raha, bultii Faaximaadhaa fi Aliyyi rabbi siif haa godhu. Aboo maal maal hisni maaltu jira? Maal obboleessaa miti? Rabbiin hin danda'a, wallaahi si haa ijaaru. Akkasuma obboleeyyan kiyya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jedhee jira. Sila gammachuu yeroo oduuti oduu kiyya rakka'e. Wallaahi baga ijaaramte siin jedha. Ramadaanni akkam ijoollee keenya isin bira? Ana bira dansadha, alhamdulillaahi. Obboleessa keenya ammallee buhurii insha Allah nama gammadee gammachuu malee bultii tana keessa wanuma takka yaa'ii takka hin argine rabbi isin haa taasisu insha Allah. Warra umrii wajjin dheeratu rabbi isin haa godhu. Wajjii horaa bulaa, umrii wajjin dheeradha, dagaagaa, jireenya keessan bal'oo rabbi isinitti haa bal'isu hin jedha. Inni biraa jechuun ijoolleen keenya hundi keessanuyyuu, hundi keessanuyyuu ustaaza kanaaf du'aayii kadhadhaafi. Wallaahi namni gurbaa kana hin zalamne hin jiru bara kana keessa. Namni gurbaa kanarraa hin hamanne hin jiru gurbaa bara kana keessa. Rabbiin maashaa Allah, wallaahi rakkina booda ifatu jira inni jedha suni wallaahi ammuma argaa jirra. Kan wanna isaan ta'a bu'aa dhaqanii maraataa dhaqanii ofitti ajjeesuudhaaf illee yaalii ajjechallee ofirra raawwatanii amantaa keessaa ba'uuf illee harakaa ta'uudhanii wannummaa isaan hin goone hin jiru. Amma rabbi molaalizaa moo maal jedhasan isii kenneefi. Wallaahi maashaa Allah, harka 10 harka dachaadhaan harka akkasii akkasiidhaan tarti. Maashaa Allah, wajjin horaa bulaa isiniin jenne. Ammoo ijoollee keenya warroonni bultiin keessan jeequmsa argatee addaan baatanii, ani abadan jireenyumaa yommuu booda deebi'ee hin jiraadhu, jireenyi isarra nagahee jira yookiin isheerra nagahee jira jettanii murteessitanii teettan, habiibii, obboleettii tiyya taate, obboleessa ati ka obboleessa, jireenyi nama tokko irratti hin dhaabbatu. Jireenyi itti fufa. Jireenya challenge as keessa siin deemaa jiru hin dabarfatta. Garuu nama tokko irratti yookiin ishee irratti isa irra dhaaba jettee jireenya wantoonni ofii golaabsiteef teettuuf hin jiru. Gooftaa kiyyaaya, ka'ee carraaqadhu. Rabbuma gaafa duraan bultii kan kee diigeet ammallee deebee ijaara waan ta'eef, bultiin tiyya diigamtee jettee wanni ati uf duuba deebitee kophaa yookiin adda kan jiraattuuf hin jiru. Dhugaa rabbi an abbaaf hin himaan ta'in jechuudha. Ila jireenya addunyaa kana nama an wajji heerume takka yoo nama fuudhe kana wajjiidhaan umrii kiyya waggaa guutuu jiraadha inni jedhamu suni rabbuma beeka. Garuu jecha mageenya kan akkasii si jiraachisu ammoo rabbuma qofa beeka. Kanaaf jireenya kan kamana of gaggabaabsitee ta'etuuf hin jiru. Habiibii, ka'ii carraaqa obboleettiiti yaaya. Isuma kaleessa si ijaareetu isuma kaleessa si diige si ijaara waan ta'eef, tarii waan kaleessa caalu san bakka rabbi si buusuu danda'a waan ta'eef. Kanaaf jireenyi nama tokko irratti hin dhaabbatu. Jireenyi ni deema, jireenyi ni socho'a. Nama takka qofa irratti jireenyi hin dhaabbataa yoo jette san ofiidha waan hin taane ofitti fidde jechuudha. Kanaaf kaa'iitiin jireenya kan kee kaleessa baate san dagaadhuufi tokko jedhiidha. Tokko jettee jireenya kan kee jalqabuudhaaf yookiin jireenya kan kee ijaaruudhaaf tattaafadhu, lafaa ka'e. Homaa miti. Wallahi homaa miti. Ila kama kaleessa Kama kaleessa si diige santu hadhallee si ijaara waan ta'eef warroonni murtee akkasii murteessitan ijoollee keenya tokko tokko jira. Eega isaa adda bahe amma booda dhiiraa tokko hin dubbisu. Eega isheedhaa addaan bahe amma booda dhalaa tokko hin dubbisu jettanii jireenya hin taane murtee hin taane ofirra fudhattanii teettan kun dogongora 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 yoomuyyuu jechuudha. Ila osoo addaan bahiitiin tuni waan keerii hin qabne ila jireenya kan kee kana keessa bultii kan kee kana keessatti haga tokko yaali. Akka jireenya kan kee hin jeeqamne sababa hin ta'in. Yoo akka qilleensi illee seeni qilleensa san keessaa baasu qaawwala balamte san cuquudhaaf tattaaffadhu. Achirra taree bahaa miti. Kalaas hin ta'amnee miti hin danda'amnee miti. Nama tokkorra jireenyi kiyya hongahee jira jireenyi kiyya asirra golgolooftee jira. Jettee wanna ati cillaaffattee teettuuf hin jiru habiibi. Ka'iitiin fuudhii ka'iitii heerumsiin jechuu barbaadeeti. Kuni dhaamsa obboleettii keessanii fungeetii haadha. Nama ofii of arrabsu fungee jedhee ana malee of argee beekaa silaafuyyuu. Akkasii kanaafi obboleessa kiyyaa miidiyaa kanarra jaartii kan kee galchii haadha manaa kan kee kana miidiyaarra asiin fidinii ijji miidiyaa kun waa balleessuu malee waa toshuu hin beektu. Wallaahi rabbiin nu baase malee ijji miidiyaa tun wanni hagee ija miidiyaa kun waa diigu an argee hin beeku dhugaa rabbi. Subhaanallah. Maaliif akka maaliif akka ta'e hin beeku. Ijji miidiyaa kun jammuu waa godhuu malee waa balleessuu malee waa ijaaruun isarraa hafee jira. Kanaafi an akka kiyyatti osoo asirraa galtanii irra filadha. Wallaahi hin beekamu. Hin beekamu garuu osoo asirraa galtanii irra bareedaa jechuu barbaadeeti. Taani ammoo rabbi wajjii horsiisee wajjiidhaan warra yeroo gabaabaa keessa ilmaan wajjii argee wajjiin jiraatee wajjiin gammadee jireenya raahaa jireenya qalbii jireenya tasgabbii wajjiin jiraatu rabbi isin haa taasisu hamtuu isin irraa haa qabu. Ijji budaa isin argine wallaahi ijji budaa isin argine ijji hamtuun isin argine inshaallah ta'e isin laalte deebitee nama hin laalin a'uuzu billaahu abaarsama maal isin laa'uuyyu. Mushkila booda ramadaan ramadaan ramadaana keessa nama abaaru akka waan gisee ka abaarsa halaala taate ramadaana keessa akkas hin ta'e ramadaana keessa akkana hin ta'e waliin jenna. No yeroo kamiinuyyuu diliin diliidha garuu ramadaana keessa dilii haa jabaattu malee. Walumaa galattuu iyyuu ciini keenya obboleessa keenya baay'ee namatti tola. Maashaallah. Yeroo viidiyoo tana ta'e yoomii akka ta'e hin beeku takka ramadaan ramadaan keessa ol fuudhanii garuu gaafa tokko boosti ramadaan kana keessa ol fuuna jedhanii tarii guyyaa guyyaa kana qawaa isin irra beeknaa sheekii osoo wal jala duuduu baattanii bareeda yaada kuni. Garuu waa isin irra beekne fatwaa goonaare maashaallah. Imaanni diqqishoon qalbirra nama hin dhaabbattu jedha san taatee nu keessaa uttaalte malee. Almuhim kana fakkaataa ulfaadhaa galatoomaa rabbi isin haa laaffisu hunda keessaniyyuu isinitti haa tolchu bultii gaarii isinitti haa kennu wallaahi namni bultii rahaa keessa jiraatu qasaman billaahi namni jireenya gaarii haadha manaa gaarii abbaa manaa gaarii harkaa qabu inuma milkaa'ee duniyaa tana irratti illee ta'a kiraallee rabbuma biraa milkaa'a. Rabbi isin haa milkeessu isiniin jedha horaa bulaa galatooma ulfaadhaa deemanaa jedha uummanni keenya. Turtii gaarii ramadaanni ramadaana gaarii jireenyi isinitti haa bal'atu saambusaa isin haa quubsu shoorbaa isin haa quubsu isinii haa sifaa'u ka borcii hin qabne borcii isinitti haa baasu. Nagaatti ulfaadhaa.